Inde maam nambinne ana miti kan garaa keessa jiru ni beeka na beeka kamittiin Ifama naa godhe obboleettiti. Ergamaa Waaqayyooti jennee walii gallee minaafi'ati. Ergamaa Waaqayyooti haa ta'u malee na beeka kamittiin nan beekne rima. Ergamaa Waaqayyoo okay bareedaadha. Museen ergamaa Waaqayyooti moo ergamaa Waaqayyooti miti? Ergamaa Waaqayyoo Rabbi beeka. Yesus Kristos beeka. Akkas hin jedhe. Ergamaa Waaqayyoo akka ta'e ni amantaa Museen? Museen ergamaa Waaqayyoo ture macaafatu jedha. Kanaafuu inninis waan garaa keessa jiru ni beekaa? Waan garaa nama ni beeka. Okay. Museen osi ni beekaa? Ana moo? Ana waan na beeka Yesus Kristos na beeka. Museenoo. Yesuusis ergamaa Rabbiiti si beeka. Museenis ergamaa Rabbiiti si beeka moo si hin beeku? La beku ansana. Rambeku. Okay. Isaan lachuu ergamuma Rabbiitii mii? Yesus Kristos ergamaa Rabbii ta'uu isaa beeka. Musee kanaan galatti naman. Musee lakkii yaadoo qobat macaafa seera ba'uu boqonnaa 5 lakkoofsa takka irraa kaaftee ila gajjallaatti illee ergamaa Waaqayyooti. Achi jee dubbata. Sigalee? Ayyi. Kanaafuu ergamaa Rabbiiti. Kunis ergamaa Rabbiiti. Museenis Israa'el gaggeessa ergamaa Rabbiiti. Yesuusis Israa'el gaggeessa ergamaa Rabbiiti. Israa'el malee bakka takkatti hin ergamnee je reefuun tana waliin dubbisne. Miti? Kanaafuu duba atiin tun Israa'el moo Oromoo? Israa'el moo Oromoodha Amaaraadha akkasii qabaaree amantaan. Akkas hin jenne yaadoo koo. Ati sabni kee Israa'el moo sabni kee Oromoodha moo Israa'el? Israa'el. Sabni kee moo? Okay, afaan Oromoo eessa baratte filaa? Ante maali gaaffin akkana macaafarra jiraa? Jechuun afaan Oromoo eessa baratte homaan siin jee? Afaan Oromoo keessatti dhaladhee guddadhee maaf hin baranneere? Okay. Sabni kee Oromoodha moo yeroo lakkaawwatte sabni kee Oromoodha moo Israa'eliidha? Yaa Rabbi, hayyee gaafficha ranaa darba. Hayyee. Ati shawaadhaa miti? Shawaa Israa'el keessa tallaabiif jirtu sani moo shawaa Itoophiyaati? Ta Oromiyaa keessaati? Shawaa keessa Israa'el jira? Maybe. Waa'ee biyyaa osoo hin taane waa'ee amantaa na gaafadhaame. Anima sabni kiyya Oromoodha. Okay. Dubbii jalisa takkaan eeggatiin ashee. Jallis an si jalan deemuun siin jee jiraan. Waan hamaa jechuun yoo dogongora keetiif sin qabu hin beeku yoo naan jettellee sin cinquu akkamitti hin beekne daftee deebisuu qabda dirqama jee sin cinquu akka mallattoo gaafii qabattee waan kana itti yaadaa bakka biraatirraa illee barattaa jeetiin luba kee gaafattaa jeetiin carraasiif kan na jirami. Suudhaan waan ati sammuu teetiif hawwii teenya waan na dhaggeeffadhu waan takkaan sitti hima naa wajji haasahuun keetuu dirqama miti yoo feete naa wajji haasawita yoo feeteen ani si wajjin haasa'u jechuudhaafis mirga qabda yoo feeteen nama hunda wajjin haasa'u ani taa'ee baradha jechuuf mirga qabda waan takka naa deebisuu fi naa deebisuu dhabuudhaafis mirga qabda namni si wanta juun jiru ani immoo akka nama amantaa garaagaraa tokkotti sitti haasawaan jiru akka obboleessa guddaa takkaa obboleettii xiqqoo if jalatti barsiisanii takkattiin si wajji haasa'u jira gara laafummaadhaan adabaan kabajaan jaalalaan haasa'u jira sitti. Dhageesse? Ayyee galatuma yaada keessanii fi shaada jira sagantaa sanaadha haa ta'u malee hangaaffiidhaaf hin fayyada malee shaada qabachuu yookiin sababa mormoo miti.
Rakkoon yaadoko. Yoo gaafii qabaatte anillee carraasiif kan garuu Yesuus Kiristoos ani Israa'el duwwaaf malee ergamne erga jee ati Oromoodha. Maaltu gartee kiristaana ta'uttuu maaltu si kaase? Warrarraa yoo dhaalteetu dhaalmee aadeettee qabatte malee Yesuus afaan isaatiin ani Israa'el malee ergamne jee. Israa'el hiriyaadhota. Ayyee Israa'el sanyii biraa ta'uu samaadhaanii kasa argattasin. Hedduu bareedaadha. Sanyii maaliiti isin? Gosa jaamti. Israa'eliin kun gosa ilmaan Yaaqoob 12 sigalee sanidha. Ayyee sanaaf jechuun waan beeku malee waan hin beekne mormuu hin danda'u. No, wanta irraa siif fiduu barbaada. Yoo ati na hayyamte mul'ata Yohaannis irraa illee siif fiduu danda'a. Akkas jedha. Gosa ilmaan Israa'el 12 gosa Abaluu jaamtu, gosa Abaluu jaamtu, gosa Biniyaamiin jaamtu. Akkasi gosa san lakkaawa. Ati immoo gosa san keessa hin jirtu. Maybe ati gosa warra Tuulamaa ta'uu dandeessa. Takkaawoo gosa warra Mancaa ta'uu dandeessa. Ijoollee Tufaamunaa ta'uu dandeessa. Warra Bachoo, warra Galaan ta'uu dandeessa. Garuu warri Galaaniif warri Bachootii fi warri kun hundinuu achi keessa hin jiru. Gosa 12 sun keessaa tokko. Sun ilaala. Ayyee galatoomaa sanii sanaan hin beeku garuu hin gaafadha. Ani macaafa barachuufis ta'e salaal hin jenne Anjal Dobbo. Ani macaafa barachuufis ta'e yookiin warra hubachuufis ta'e waan darbeen qabu. Macaafa ammallee ganaa baradha. Inshallah yoo galillee anillee hangan beekurraa macaafa dubbisee bakka na dhibetti luba koon hin gaafadha. Karaa jiru dhugaa jirutti ni dhumna. Gaaffii keessan akkasittiin na gaafachuuf galatoomaa yeroo baay'ee viidiyoon hin argaa. Harakaata bakka wal lolaatu jira. Suni macaafni fi quraannis waan barreeffamee jiru. Macaafnis waan barreeffamee jiru. Karaa dhugaa jiruu fi wanta jiru irratti hundaa'uun bareedaadha. Wanta asirraa walii isiinu walitti hiinuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf yaada keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Yoo eeyyamamaa ta'e gaaffii tokko isin gaafachuu barbaada. Haroonni koomentii galatoomaa nu gargaaru keessaniif. Waan hamaan barreessan koomentiidhaan ijoo. Hayyee dhiyaadhu. Kun qabu. Gaafadhu. Ayyee gaaffiin kiyya akkas ture. Gaaffii keessanillee haala isin deebisuu baadhu. Inshallah yeroo barannetti ni deebifna. Abshir rakkoon. Gaaffin kiyya akkas ture. Allaani lafaaf samii dura ture. Waaqayyoon jechuudha lafaaf samii dura ture. Nuti amma fakkeenyaaf Yesuus Kiristoosiin dhalateenna akkasuma Maariyaam irraa dhalatee ergamaa waaqayyoo ta'enna. Nahi Muhammad ergamaa Rabbii erga ta'e silaa Allaani lafaaf samii dura ture. Nahi Muhammad eessa dhufee ergamaa Rabbii ta'e hin dhalate moo nama jiruudha moo nama du'eedha? Sini gaaffii natti ta'e. Tokkoffaa duraarratti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiiti. Lakki inni ni dhalate haadhaa fi abbaa akka xiyyaa fi keetii irraa dhalate. Ammas dabalataan haadhumaa fi abbaa akka Musee Nabi Allah Musa alaihi salam Museen irraa dhalatan. Akkuma Salamoon, Iyuel, Daaneel, Efreem, Daawud, Ayyub, Abrahaam, Naahom, Ayyub gartee isaan kanatitti isaan hunda nageenyi Rabbi irraa jiraatu akkuma isaaniitti haadhaa fi abbaadharraa dhalatee erga guddatanii Rabbiin waggaa 40tti ergamaa godhatee isa erge obboleettiiti. Ayyee haati fi abbaan irraa dhalame sun hin beekamu moo akkamidha jechuun amma fakkeenyaaf Maariyaam hafuuraan dhalte waan ta'eef abbaan qabu jechuudha. Hafuuraan dhalate abbaan isaa waaqadha. Akkasuma haati isaa Maariyaam jennaani inni haati fi abbaan isaa suni akkamittiin beekame jechuudha. Ni beekama lakki. Haadhaa fi abbaa isaa bira kutee gosti isaatu gosa guddoodha Qureeshiidha. Abbaan isaa Abdallah ibn Abdul Muttalib akkas jedhamanii haati isaanii Amina binti Abdul Wahhab jedhamti. Akkas haadha isaanii Aminaadhaa fi abbaa isaanii Abdullah irraa dhalatan. Nagiyaa fi rahmanni isaan irra haa jiraatu. Akkas obboleettiiti. Abbaa isaa qofaa miti. Haadha isaa qofaa miti. Sigalee nuti daqiiqaa
هاتسا عيني عبد أجرتي محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ابن عبد مناف ابن هاشم ابن أكلتي أو فما دبلتان أباسا قفو سنتاني هذا سابيخو قفو سنتاني أديرني سازس عبد المطلب فاجر دبلتان أدير أجرتي ما أبو طالب يتشوخي أدير إسا خان أبو طالب خان عباس خان حمزة أدادان إسا وبليتين أباسات اللي صفية فادا هدودا دبلتان أماس اللي أجرتي ilmaan adeerran saatii fi hortee saatillee alhamdulillah bareechinee beeynaa siin jechuu barbaada obboleettiiti. Ayyee inni jechuudha amma fakkeenyaaf sanyii Yaaqoob sanyii maalisa jedhan kana achi keessaa haadhaaf abbaa osoo qabu ergamaa isaa godhatee jechuudha Rabbiin. Maal jettee? Amma fakkeenyaaf macaafa keessatti sanyii Yaaqoob amma fakkeenya Addaamiin dura silaa osoo Addaamiin cubbuu gochuu baatee duutii biyya lafaa kanatti dhufu. Deebi'ee Yesuus Kiristoos nu dhalatee lammaffaa jechuudha. Haa ta'u malee akkuma amma fakkeenyaaf Yaaqoob macaafa keessatti maqoonni garaagaraa jiran kun jechuudha. Sani keessadha osoo haadhaaf abbaa qabu ergamaa isaa godhateedha jechuudha Rabbiin. Haadhaa fi abbaa ni qaba. Rabbiin ol aanee ergamaa godhatee isa ergate. Ayyee isaan irraa kan inni ittiin adda godhate maalidha? Jechuun maaliin ni luube? Gooftummaa amma Yesuus Kiristoos gooftummaa kenneefi jenne isaafuu maal kenneefi? Bareedaadha. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ergamoota biraa ergamoota isa dura ergaman suni maaliin adda godhee inni ergamoota irraa maaliin adda jettee gaafiin kee akkasumami? Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam wanni ittiin addaanii Rabbitu akkas jedhee nuu hime. سورة صدم سدي آية فرتمرتي ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما جاء أكن جتوني محمد كواهنتاني أبا تكو دير خيسني خطأوان تاني قروا مهاجنو إني إرقما ربيتي أمور نبيوتاتي جي نبيت أمور في قول بيتي لا لما نبيين أبراهام يو إرقامي أبراهام بود نبي جرا موسى نوغا إرقامي موسى بوداس نبي دا جرا خانوغا داودي بودا سلموني جرا سلموني بودا كستي نبي والدورا في والدوبا نكايتي نبيين اتقتلما إسا بودان أكست دفاديم قرو إني ergamoota rabbiitirraa isa xumuraati. Ergaa rabbii ka xumuraa goolabbiidhaati. Isa booda nabiyyiin isa booda hin jirre tokko jedhee qabe. Inni itti aanu ammoo yaa obboleettitiyya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaba isa rabbu'e kitaaba waxyii xumuraa fi goolabbiitii irra bu'e. Dabalataan ergamoonni ergaman hundi kaan gandasaanii kaan gosatti sabatti akkasi kutatti dhuunfatti rabbiin ergaa ture. Yoo Israa'elitti erge mandara Samariyaatiif hin tolu namni sun. Yoo Israa'elitti erge Arabaaf hin tolu namni sun. Yoo Israa'elitti erge warra gartee biyya biraatiif takkaa'u saba biraatiif hin tolu. Garuu wanni ittiin addaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyi addunyaa guutuudhaaf ergame. Akkas jaa Rabbiin suuraa Faaxir irrattis gartee suuraa Anbiyaa irrattis nafakkaata. Rabbiin akkana jaa wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Ani gara laafeetti caalama kana guutuutiif malee waa sin ergin. دبلت وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا محمد عليك وعلى آلك الصلاة والسلام سيقالي أنا واسن أرجني إلا كافة للناس إلمنا ما تشوفاف ملي إلمنا ما تشوفاف ملي إلمنا ما هون دوانت إلى القيامات guutuu addunyaa tana irra warra jiru ilma namaa cufaaf malee waa sin ergine jee Rabbiin ol aani. Bashiiran gammachiisaa jannata rabbiitiin, nadiiran akeekkachiisaa gartee azaaba rabbiitiin
سنيوت إمالي أنا واسن أرجعني جين الدنيا قطودا في المنا ما تشوف في سيرجي جين قرو يسوع كريستوس عليه السلام إسرائيل قفا فرجي أكا قرآناتيس أكا قرتي بايبلاتيس أكا متصافاتي يسوع